Akkasii gaa jaallan galatooma hundi keessanuu galatoomaadha. Yaadni babbareedaa kee namuu yaaduma hamilee namatti horatu yaada gaggaarii hayyoonni keenyas hawwoonni keenyas dubbatanii waan abdii namatti horu. Inshaallah fuulduraan bal'inaa hamileedhaan jabaannee wal jabeessinee yaada keenya fuulduratti tarkaanfatuudhaaf abdii guddaa qabnaa rabbii gaditti. Sanumaafuu jabaadhaa inshaallah jajjabaadhaa wal bira jirraa. Jechaa fi gochi namaa hamilee nun cabsu ittuuba nun deebisu. Qabsoon silaa baaburaa kun yaabbataa kun irraa bu'aa. Ammoo nuu kana warra irraa bu'uu miti warra akkuma yaabbatee fiixa boo rabbi nu haa taasisu. Jabaadhaa kaayyoon teenya galmanii geessi. Bilisummaan Oromoo jaalatanis jibbanis ifatti ni baatii. Alaabaan Oromoo ni firfirsamtii. Kana gaa shakkii hin qabnu inshaallah warri hamtuu dubbates hamtuun tanuma isaati. Dogongoraa keenyas gaa rabbi nu haa qaceelchuu saniifuu jabaadhaa yaada hedduu na dura dubbatamee waan gaarii dubbatamee anuma hafeef yoo taate malee wanni hafees hin jirtu. Galatoomaa jajjabaadhaa jaallan kiyya.